Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin jalqabna, alhamdulillaahi tola Rabbii keenya. Kan Rabbiin nuuf kenne diin akkanaa kana, diin diin hunda caalu bar diinuun Islaamaa. Badhaasa argate ummanni mu'uminaa, alhamdulillaahi tola Rabbii keenya. Barannee barsiifnaa diin Islaamaa kana, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Yaa madrasaa keenya yaa nuurul hidaayaa, akkam naa jirtame anammoo nagayaa. Kottaatii baradhaa hundi ilmaan biyyaa, namuu baratuudha ani kaayyoon kiyyaa. Namni nin baradhaa baratuudhaaf wayyaa jedhuu ganda qaadi dhufuu ni dandaya. Bootatti argamuun maqaa isii dhayaa, barjiddu Hararge lixaati fi bayaa. Hundi ilmaan ayyaa ka'ii barii ammaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Yaa ummata keenya yaa ummata gaarii, isinaa badhaasu rizqii akka baharii. Warri madarasaa keenyaaf kenne horii, ammallee kan kenne re'eedha fi birrii. Sinqii godhattanii sinqii guyyaa borii, isinii haa banu Rabbiin hulaa kheyrii. Isinii haa ibsu dukkanatti qabrii, ollaa kee haa godhu Ahmadul Muktaarii. Yaa obboleessa gaarii du'aa'iin tootanaa, Rabbiin keenya guddaa baratu nuu dhaamaa. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Yaa namticha horii kennu harkaan qabne, hirmaannaa humnaatiin keessa akkan dhabamne. Muka yoo qabanne gargaarsa kennine, masjiida madrasaa akka jaaru jenne. Dhagallee yoo tahe wanni ittiin jaarame, wanni nuti fuune achirra kaayyanne. Sadaqaa nuuf deemti osoo tan dhaabbanne, nutillee yoo dhiifne isii biraa duune. Haa dalagannu mee akkas tahuu beenye, mee haa ol kaayyannu kennaa dhuma hin qabne. Waan Rabbi nuu kenne ni kennina humaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaama. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaamaa. Hirmaannaa teessanii ammaas hin dhiisinaa, wanni guddaan qabnu qabeenya fi humnaa. Osoo yeroo qabnu amma ol kaayyanna, humni amma qabnu booda nurraa deema. Qabeenya keenyallee dhiifne biraa deemna, waan if biraa qabnu keenya hin sahina. Sa uffanni kunu isa kamtuu keenya, hakaayyannee finne darbinee jirama. Seniit keenya malee hin sehin qaqaama, guyyaa nuti duune kun nurraa baafama. Barqabeenyi keenya waan kennine kana, fardii Rabbirraahis salaataa soomana. Zakaa yoo kannanne sadaqaa dirqama, ziyaaraa yoo dhayne Makkaa fi Madiinaa. Isaan kanaan boruu gammaduudhaa teenya, fedhiin ilma namaa achitti guutama. Laal kunoo kanuma barqabeenyi keenya, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaama. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaama. Madrasaa baradhaa yaa ijoollee Islaamaa, Rabbiin keenya guddaan baratu nuu dhaama.